Namni irra guddaan Kullanii fi Kaamilaadhaatitu umma Kaanus fi umma Afnaan jidduutti qoree ta'ee isaanii wal lolchisee kan jedhanii gaafii nu gaafatan irra guddaan hordoftoota naafeet immoo inni gatteenyee wajjin haasofnee waan akkanaatiin nu hojjetaa fi hamtuu akkasitti nu hojjetaa fi jennee ganaa gatteenyee haasofnu haftee ni jirti wanni gaafii namatti ta'u jiru nama nama sooshaal miidiyaa irraa osoo hin ta'in. Aarra jaama garuu Kuulanii fi Kaamilatti illee ani aaraan qaba. Maaliif naafetti walii aarree. Yimkin ture keessa feenu wal dubbisnaa feenu Ati biyyatti maramnaa nuni geesse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, akkam jirtan? Nagee qabdanii? Fayya qabdanii? Kaanus shaanani qaba laal habiibi. Akkuma mata dureetti agartan gaarraan tana keessummaa yeroo hunda fidii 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 jettanii mataan na wareersu jirtan Umma Afnaan yookiin kaan ammoo Ayyaa Mahmad qabadheetiin isinii dhiyaadhee jira. Kottu seeni siin jira. Biraan kee miti dhugaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota amma kaanis isinirraa bannee jirra. Isin dhufnee jirra. Aywa, keessaafuu chaanala kiyyara yeroo galakkise viidiyoo jalatti namni hedduun irra guddaan Umma Afnaan na gaafata. Dhuguma rabbii dubbachuudhaaf, eessa Umma Afnaan dhiistee, eessatti Umma Afnaan, eessa baddee, maaliif Umma Afnaanee, maaliif nuuf finfinnee viidiyoon galakkisu keessattuu koomentiin akkanaa kan hin gaafatamne hin oolamtu. Saniifuu Umma Afnaan tun Ameerikaa hin jirtuuti. Yemanuma kana waliin jirraati. Maaliif hin fidee hordoftoota kiyya kana qaalii isaanii godhee afeeree mana kiyya fidee chaanaala kiyyarraas fidee waliin xiqqisho akkanumatti haasofne gaafii hordoftoonni takka takka nu gaafatee fi waan takka takka tanii fi isaan hedduu jechuudha gaafii isaanitti ta'u jiru. Deebisnee fi isinleen gaafii feete gaafii feete na gaafatti, anilleen gaafii fedhe isin gaafadha. Namni irra guddaan ammas gaafa haflaa isiin dhufte Umma Afnaan maaliif hin gammadinaa, maaliif itti aartan naamin kan jiru jira jechuudha. Guddaan hin aarre, namni jiru walumatti aara, laakiin namni lubbuun jiru walitti aarees hin jiru, aaree adda hafuus hin jiru, waluma fayyaa jechuudha. Namni dirqama gizee waliif fayyeessan garuu gizee sutfaa akkanuma walitti dhufe hogguma sanitti garaa keessaa waliin fixatu xiqqishuu taa'eeti wajji haasee suuta suuta je'ee namni kun maaliin godhee, nama kana maaliin godhee, inni noo maal na godhee je'ee keessatti wajjin haasee waliif fayyee jechuudha. Saniifuu sooshaal miidiyaa irrattis namni walitti hin fayyu, sooshaal miidiyaa irrattis namni waliin lolu akkasuma fakkaata. Kanaafuu xiqqishoo yaada qabdu dabarsiisa. Booda gaafii takka takkaa si gaafadha. Atilee yoo gaafii qabaatte na gaafatta. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota amma kaanus, akkuma yeroo viidiyoo gad lakkisnutti kiyya jalattis isii jalattis maaliif mustariyaa wajjin viidiyoo maraatii koottaa koottaa jettanii nu gaafachaa jirtanii. Yoomiyyuu qaaliin teessanii deema jeetii yaada, maaliif nu lamaa warra wali aareerra isin warra nu rakkachuu jirutu na rakkee dila sayillee na goosisee. Ani akkana isin ijaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, aarrii aaraa hamaallee osoo hin taane haala xiqqisho sammuuti. Homaa rakkoon qabu, san hunda bira kunnee as geenye, alhamdulillah rabbil aalamiini. Akkana isin jedha. Okay. Dabalataan gaafa haflaati irra dhuftu namni hedduun yaani kan nuti gammanne itti hin fakkaanne. Ana qofa osoo hin ta'in ammas kaamilaadhaan qabii, ayyaan kulleedhaan qabii, namni hundi fuulli isaanii ni jijjiirame. Maaliif jijjiiramaa kan jiru? Kalaas Ana kaameeraatti badiraa. Waan yoo jiran jedhina. Gaafii isiitu as kaamilaatu bitu nu as talaa. Isaan as talaggaatti jira. Sukkaara hundaatti sukkaara boo bishaan. Addaa wadata. Hin addaa'e. Ayyee. Ani bira afaan Dis qaadee. خلاص ندا ندا عديس. لا لا مش صح صح عديس. ليش تا؟ خلاص. Qabbanaa. قمت سجلت ولا سجلت. خلاص هو لا بنو يدور خجيستان. Saniifuu kaamilaatu bitu nu as talaagee jira, haa galatamtu, akkasuma yaaliin san as talaagee jira. Keessummeessu jira astanaagata lafa nama rakkaati. Atuu osoo keessa makinaan nuun jettee nu gorsitu. Eegas. As talaagee jiru afaan maali? Afaan Oromootiin? Afaan Oromootiin nama keessummeessu. Astanaagadu afaan Amaariffaati. Haa, okay, yeroo koon qabu nu keessummeessu jirti, haa galatamtu. Saniifuu jechuudha namni hedduun gaafa san maaliif hin gammadin warri jettanii gaafii kiyya na gaafattan gaafuma kanaan isinii deebisuu fedha. Gammachuu tana ani amalaan qaba, ayyaanis amala qabdi. Ayyaan yeroo dheertuu hojii jiraanne amata dheeraa hojii jiraanne si biyya kana keessatti amala kiyya nama hundarra waan abbaa mana kiyyaan ta'in isii beeka jeetii yaada. La'innu gizeen ifin dafees namatti naaru yoon ifin namatti aare wooma xiqqoon nama na aarsaasi yoon ifin aare dafee garaa keessaa fudhatu ni beekta isaa hollala. Jechuun aarrii abbaa manaatii fi aarrii hiriyaa fakkaatti. Aarrii abbaa manaa abbaa manaati kophaadha. Ka hiriyaa adda fagoo jirtan takkaamti. Ni beeka mala kee akkas garuu hiriyaaf akkas ta'an jee yaadu. Wallaahi ani madirii ani dhugaa ishee hiriyaadhaaf fidaa gara qabachuun qabanii laakiin yoon aaree hanqanaa fi namni san takkaa turee turee na keessa yaatee nama kana maaliin godhe takkaa immoo namni kun maal naa godhe takkaa immoo nama kana wajjin maaliin dabarse jee na keessa gahee yaatu madirii hin fudhadhu dhugaa. Nama garaa keessaa fudhatu rabbi naa godhu ati garuu akka kiyyaatii miti garaa kee bal'aadha. Alhamdulillah. Akka kiyyaatii miti dafteetuma aarti dafteetuma fudhatte duraanuu abbaa mana isii hojii gisee ol loltee hogguma sana aarti hogguu inni alarraa ol deebi'an fayyeette beete uummata akkanaan jennaan ani garuu akkasii miti garaa kiyyaa hamaadha xeeriidha nama akka kiyyaa rabbis hin godhini. Qabdu sila. Akkas Akka ta'uu akka yaadaatti ilmi namaa kan aara hin jiru addunyaa kanatti ilmi namaa ni aara garuu aara san abbuma fedhe haa ta'u fedhu abbaa manaa haa ta'u fedhu hiriyyaa haa ta'u hiriyyaan fagoo jirti fedhu warra kee faamilii haa ta'u aara san daftee fixachuu qabdis fedhu sitti haa balleessan fedhu itti balleessi aarri san yeroo muraasaaf dafee si keessaa dhumuu qaba maaliif ilmi namaa gizee hedduu taa'ee aaree hedduu aarri san ida'amaa deema malee wanni irrachaa deemu hin jiru. Aara san irratti hammeenyaatu dabalamaa deema malee wanni tolaa wanni tolaa dhufu hin jiru jechuudha. Aarri wooma balleessaa deema yoo immoo if booda deebitee wanni akkana akkanaan toltee yaaddee sammuu ta'etti ifirraa gabbuste hanqasan malee hanqasan irra wanni ida'amee aara san dabarsee hammeenya fidu hin jiru jeeti yaada akka mataa kiyyatti gaa yaada mataa kiyyaati kun. Okay, amma yaada bareedaadha. Anilleen fakkeenyaaf fudhadhee yaada itti haasofte kanarraa akkaan ifin aarus dafee karaa deebi'u immoo barachuutti hin jira dafee karaa deebi'u yoo asni hojii yoo har'a waliif lolle boru waliif fayyuu eegallee jirra. Saniifuu akka karaa deebi'u okay. Aara keenya kanarratti namni irra guddaan maaliif walitti aartan kan jiru jira. Laakiin waan walitti aareef abbumaa beeka. Namni kun waan walitti aareef sooshaal miidiyaa irratti ol ba'ee waan akkanaa ayyaan na gootee waan akkanaati uumma kaanus na gootee waan akkanaa wal goone inni sooshaal miidiyaa gubbatti haasuun abadan barbaachisaa miti kun. Maaliif hordoftoonni walitti aaranii keenya eega beekeefu waliif fayyanii keenyaas viidiyoo sanarratti fayyaa teessan hin agarree. Ani viidiyoo keetuma sanarra fixatanii se'e. Laakiin viidiyoo keetirra fixachuu didanii fayyaa uumma kaanus viidiyoo sanarratti hin agarree ummaaf naan fiddee yoo nu dhiyeessite fuula keenya duratti teessanii wajji haasoftan malee waliif fayyatan nutti hin fakkaattu waan jaaniif narra qabaddeessu dhufe. Okay, gaafii fakkeenyaaf lola keenya kana keessaa yoo gaafii na gaafattu qabatte. Maal si gaafadha game? Oomishni sitti tole oomishni sii dhufe. Wanni hundi gaafii na taate wanni hundi gaafii na taateetiin ifumaafuu gaafii na taate san ifi ifii deebisee. Akkamitti ifii deebise namni? Yalla wanta ta'eefi ta'eef nama gaafii si ta'u jiraame waan yaadu ta'a. Gaafiin sana tanummaan gaafii si taatu san deebii namarraa argattu san gizee gizee ifumaafuu mataa keetiif ifii deebista. Ana akkasitti ni deebisee jira na fakkaata. Maaf ifii deebistee jechuudha. Saniif waan nama gaafatu waan na gaafatu hin qabdu. Na gaafadhuuti yoo teetiraan laafamte Booda viidiyoo booda si gaafannaa yoo waan sana. Waan nuti ifii deebiste sana booda viidiyoo dhaabne si gaafa. Suuta gaafannaa. Suuta gaafa daruuri har'a osoo hin gaafatin deemu jira. Okay, anaatu gaafii si qaba. Eega adda baane eega viidiyoo wajjin maruu dhisni turee jira. Okay. Baay'ee sadii eenyu isaa? Eega saffaan faan deeman. Aywa, ji'uma sadii. Turre illee jaama kun namni amata wajjin marreessu numa jira. Amata keessaan deemee waliin dhufus numa jira. Okay. Sanumaa hordoftoota hedduu ture fakkaate. Ayyee gaafiin si gaafadha. Si gaafadhu eega viidiyoo wajjin mariin ji'a sadii geenyee jira eega yaasni fi waan biyya galanii. Viidiyoo hedduu mari jirra. Viidiyoolee chaanaala kiyya keessa irra gallakkifame keessaa hundarra kasi gammachiisa kasi tole tokko naa. Qaama dura marreemu. La, eega naafete osoo naafete. Eega wajji maruu dhiistan eega isaan kutanii si wajji maruu dhiistan boodan kamaramee gallakkifame keessa kamtu sitti viidiyoolee keessa aflaa haa ta'u piraanki haa ta'u diraamaa haa ta'u. Kanuma aaraas garaa keessaa qabdu kanuma naafete waliin dubbisne viidiyoo kiyya keessatti tole tokko himuu qabda daruuri. Haa, haa, Kaanis istaandii dhiisi gaati. Kanuma walii aara qabnu wanta kanumaan ani haflaa keetirratti argame. Haflaa keetirratti argamuudhaaf hedduu waan hin jarjarsiifadheef sanii natti tole viidiyoo keessa. Akka fadhallee ta'u hafluma sirratti argamuudhaaf viidiyoo hedduu natti tola keessa sanii jeeti. Viidiyoon hedduu sitti tola keessaa sanii jechuudha. Haflaa keessan irratti. Maaliif seenaa waan hin dagatamne takka sammuu kiyya keessatti seef ta'ee jira. Maali wanni Seenaan ni mula. Kana itti maaliin gala? Maal kifamu didde? Mustari ati leebika. Isin koo qabatte dhiisini. Wallaan beeku. Ani immoo Silaan beeku. seenaa hedduu ani hin irraanfanne yoomiyyuu hin irraanfanne. Yoon du'e malee hanqaan jiru dulloomullee hin irraanfanne sammuu kiyya keessa seef ta'ee jira. Waan san himtaa yoo kaameeraan kun dhaabbate. Kalaas dhiisi waan inni hin dirqisiisnu. Okay, gaaffii itti aantu si gaafadha. Okay, gaaffii itti aantu sanumaa si gaafata. Tarmaata keessa yoo gaaffiin si dhufte jeetu waan eegu jira si fuudhutti. Fixadhu adiidha hidhatti. Okay, gaaffiin itti aantu namni irra guddaan kullanii fi kaamilaadhaatitu umma kaanusii fi umma afnaan jidduutti qoree ta'ee isaanii wal lolchisee kan jedhanii gaaffii nu gaafatan irra guddaan hordoftoota jechuudha fakkaate. Nuti isaa haatis mana kee jirtaanis mana kee yaan jiru nama jireenya fi jiraachuu jira garuu wal quba hin qabnu ja'an ja'anii nama fakkeenyaaf kan dhuftee gurra si baatu yoo ta'es ja'an ja'anii kana himi osoo hin ta'in akka hordoftoota fakkaate san si fakkaatee ni jira umma kaanus sababa isaanii narraa muramte sababa isaanii natti aarte kan jettee qabdu ni qabda. Yaani isaantu wal lolchiisee isaanii waliin fayyaa qabu. Osoo hin taane eega na gaafatteef waan dagaraa jiru. Sababa isaanii osoo hin taane naafeeti walii aarree feetoti nan balleessu fadhu sitti haa balleessu aarre jedhama garuu kuulanii fi kaamilatti illee ani aaraa hin qaba maaliif naafeeti walii aarree yimkin ture keessa feen wal dubbisnaa feen akkasumatti hafnaa san akka feene san garuu isaan lamaan karaa kee goranii anaannaa kanatti moggottachi na qabu san ammallee garaa kiyya keessa qarree ta'an ni jira ammallee. Mش daawwattoota fakkaachuu osoo hin taane anattu na fakkaachuu osoo hin taane waan akkatti arku tokko kaa waan arku. Gizeetaan kaamilaa cola wal dubbisnaa gaafa mana seetuus wal salaamnaa yoo walii bilbiluu baannellee kaa gizee wal agarre taatu takki waasaappiin taatu waluma dubbisna. Garuu atis jaarsaa si biraa kute anis jaarsaa na biraa kute karaa kee goranii si wajjin na duuluun san ammallee waan hin fayyulleen sa'ooni ganaan. Wallaahi laazim dhugaan dubbadda. Nama bayyitaa. Ani amala kiyya keessaa waan nama duuba jaan nama san duratti hin jee fixadda. Kanumarratti isaan sirraa gama kiyya goruun. Laa gama kee goruu osoo hin taane. Kanumarratti moo sababa biraatiin jira jettee yaaddamoo loluma kiyyaa beekaa irratti. Gaaffii qaba eega daawwattoonni kaameeraa kee dura jira duuba jiraachuu dhukkuba qabaataniifu. Egaa kanarratti fakkeenyaaf ummu kaanus achi moggatti qabu osoo hin taane gaafuma duraanuu isin walitti osoo hin aarin durumaa'u duruma gisee dura eega ijoolleen ta'een jaawwatota gubattee asirraa eegalee diraamaa dalaguu akka dhiisanii beeksisa. Laa diraamaan Dalaguu dhiisne wayii si gaafadhe achirraa sii kaase dubbii nuti gisee sanii ani fakkeenyaaf as jira. Ummu kaanus bira isaa manni mana dalagaa kiyyaatu ummu kaanusitti kaluu jira sababa saniitiin as jira ni beeksisan. Wayisi waytii wajjin diraamaa dalagnu hojii diraamaa dalagu jirraa misitti duuluu miti argu. Jireenyuma nama duuluu osoo hin taane ani amma na duultanii osoo hin taane takkii na hammeessanii takkii na arrabsitanii osoo hin taane nan arrabsine nan hammeessine garuu isiis jaarsaa biraa kute anis safaayin na biraa kute guyyaa takkallee namni wal beeku alagaan isin warra as keessa jiru dhiisiti alagaan biyya biraa jirullee amma alagaa miti faamiliidha warri biyya biraa jirullee akkamii jee nama gaafachuun takka ni jira san isinirraa nagarre yaa wal beene wajji nyaanne wajji dhuyne garuu akka nama wal hin beekneef akka nama Ani deebisaa moo quubsaa sii qaba sanirratti maaliif beektaa wayi dhagaye eeguma saffaan faan kutanii fi saffaan fi yaasin faa kutanii xiqqisho turanii jiran nama ifiitii fi nama alagaa dabarree jirra. Waan jedhamtu wayii gartee akkanumatti jira. Isaan wanna jala katabe. Safaan katabe wanna jalatti. Ee waan nama. Koomantii jala barreesse. Ani koomantii jalatti haa barraa'u. Aywa koomantii jala barreesse. Eessa akka dhuftes hin beeku laata. Laa daawwattoonni harkan koomantii jala barreesse. Akkasin nama ifiitii nama alagaan alaguma jennaan nuti alaguma dura. Anillee waan irra jee qaba mushi isinii miti. Waan isinirraa qaban qabu sa. Okay, ati akka isaan gama kiyya goranii si duulanii isin fakkaatti. La duuluu osoo hin taane amma matalaan namni biyya biraa jirullee dawalee akkami jirtaa namaan jedha. Isin tuni naafeetii hiriyyaa turre hiriyyummaan teenya dhumtullee obbolummaan rabbi hin dhumtu. Akkasuma akkasii miti. Saniifuu kaamilaas hojii nyaannee hojii dhuminee fuulanillee akkasumatti nama hedduu jira. Nama hedduu jira kan hin kofadhu namni hin galatoonfadhu garuu jannaa bichaadha. Habooti yaa ijoollee aarteettee takka assalaamu alaikum miseenjera narraa dhiistee hin beektu. Namni as keessatti itti aara hin qabne yaani nama dhugaa ta'uu harka jannaa bichaadha dhugaa dubbachuuf. Nama tokko wal loleef namni fakkeenyaaf yoonii fi akka garaa isaanii rabbi beeka isaanis waan biraa garaasii qabaatanii isaanii beeka. San ammoo gisee viidiyoo finnee anaa viidiyoo dubbatti walitti isin fayyisa. Xumura viidiyoo irratti illee anaa walitti isin fayyisa. Okay. La aara walitti hin qabna sila. Okay. Garuu ani waama garaa kiyya keessa jiru. Aara walitti hin qabda waan garaa kee keessa jiru. Waan garaa kiyya keessa jiru. Hordoftoonni irra guddaan akkasitti fakkaachuu jira. Wanni irraa keessa gaafadheef irra guddaa komentiin isaan barraahu maali? Akkasii. Taasileen agartu. Isaan lameenitu makaanus fi afnaan wal lolchiisu jiraadha. Isaan lameenii qoree hedduu tahaadha. Dubbii kana adda baasuudhaaf atis akkasi fakkaate immoo hordoftoota qofa fakkaate jee waan garaa kee keessa himatu sun jee waan garaa kee keessa himachuudhaaf rakkoo hin qabu. Sana anaaf fixa. Okay. Haflaa san irratti argamuu keetiif hedduu takka galatoomi. Guyyaa san zahmaa jiraasi namni waan birattis fudhatee jira hordoftoonni tamaam. Hayyee lammatatti deebi'ee. Haflaa san irratti argamuu kan kee akkaan viidiyoo kee irratti argaa irratti garaa kee keessa fudhattee jirtaadha. Ani gaa. Ani duraanis Garaa kee keessa fudhattee jirtaadha. Dhugaadhaan naafeet immoo inni gatteenyee wajjin haasofnee waan akkanaatiin nu hojjetaa fi hamtuu akkasitti nu hojjetaa fi jennee ganaa gatteenyee haasofnu haftee ni jirti. Wanni gaafii namatti ta'u jiru nama nama sooshaal miidiyaa irraa osoo hin ta'in warra gama keessaatiin na dubbisu jiru hedduun isin kun jira wallaahi. Isin isin jidduu dubbiin dhumtee hin jirtu. Namni yoonuma viidiyoo wajji mare qofa edda dubbiin dhumtii fakkaatti hin jeen beekte isinitti warra gama keessaa jechuun warra sooshaal miidiyaa gubbaa osoo hin ta'in warra gama keessaa ol beenu. Laakiin garaa kan kee keessaa fixattee jirti. Wanni gatteenyee gana naaf hojjaa sun ni jira akka keetitti akka sibira yoo anaaf takaamilaa fi takullanii finne anaaf akka keetillee hedduudha. Ni jirtu wanni Hedduudha. Hedduudha. Maaliif anaas balleessee siin balleessee ganaa ani anumaa dhufee maaliifin irraa hafaa guyyaa takka illee taatu nu gammachiistee rakkoo fi balloollee taatu waliin dabarsine maaliifin irraa hafaa Sa'idootu osoo haflaan kun hin dhufne duratti osoo mucayyoon mari'achuun jirtu Sumayyaa fi inni jechuudha. Makaanus finnee walitti araarsuu qabna. Makaanus finnee si araarsuu qabna. Haflaa kanarraa hafuun qabduu naan jedhan. Akkasittiin itti yaadee rafee duraanuu osoo haflaan kun hin dhufuun osoo waliin nagee qabnu dachiin nagee jechuudha. Gaafa 30,000 sanarraa kaasee akkamittiin akka haflaa 50,000 si godhuu yaadaatiin ture hiriyoota kiyyaa wajjin wal mari'achaa ture warra biyya biraa jiru jechuudha. Garuu akka tasaa hin taane carraan godhee namni walitti naarree hin jiru walii aarree hafne yaada mucaa mari'atu jirtuun kana Sayidoon gizee hojii wal mari'atanii mana kiyya jira. Akkasitti dirqama makaanis hojii haflaa kana dura walii araaramuu qabdanii walitti si araarsinaa naan jedha wal lola hin qabnu. Naafisii wal lola hin qabnu garuu haflaa isii niin dhaqaa akkanti dhaqu immoo itti yaadeetiin si deebisaan jee. Akkasitti haflaan ni dhiyaate hayyee boruu makaanis fiduun qabaa naan jedhe la hin fidin waliin nu dharaasini haflaa isiisan anaatu dhaqaa ati nama takkatti hin himin jee walaa hiriyoottanis walaa Sumayyaa nam takkatti hin himin jee. Mataa abdii kana wajjin deemee makiinaadhaan na wajji deddeeme malee Sayidii fi abdii bichaa qofa qaba jechuudha. Akkaan akkasitti dhufu immoo matuma kiyyarraa hin murteesse maaliif osoo wal lola hin qabne fidee maal jettan jaarii dubbii qoqqotuurra hin barbaachisu maaliif hiriyyaan kafana waa hunda waliif kafanti. Namnummaanuu qaanyi daawuu waan nuti wal goone akkana na goote akkas na goote jennee nama dura teenyaa haasa'uun eebbiidha akka hiyyatti ani. Saniifuu anaa dhaqaa fadoo isiin natti haa balleessitu fadoo natti haa balleessu garuu haflaa isiisan irraan hafuun niin dhaqaa nama takkatti isiifis sarpiraayis haa ta'u hiriyoottan isiitiifis sarpiraayis haa ta'u akkaataan itti seenu hunda isaan naa mijjeesse akkanaan siin jira sababa kanarrattiin. Okay, sababa kanarratti dhufte jechuudha. Akkanatti haala mijeeffattee dhufte jechuudha. Okay, gatteenyee hojii haasofnee jette gatteenyee hojii haasofnaa teenya taman guddummaa silaa taate taman guddummaa arraa miti. Zamaani kaman guddummaa jechuudha isin jidduu teenya haasofna Sa'idiirraa hin qabii Abdiirraa hin qabii. Osoo wanta hin ta'in siirees taaneeti walitti isin finnee isin jidduu haasofnaa kan ja'an zamaan ture. Tamam. Laakiin taman guddummaa san ani hin fedhu nama wajjin haasoo akkuma jettetti leennu maaliif namni tokko hawallolee dubbii tana fakkeenya kana eenyu raayif furdee jettan yaasinii leennu yaasin gisee nama wajjin hollole yoo namatti ni madda jee namaan naafiis waliif fayyisamu namni naafiis iddoo asiif namni waliin nama fayyisuu jee saniifuu naafiisiin waan garaa keessan nu hafe nutumaan taa'ee fixatee wal bira taa'ee wajjin haasoo malee taman guddummaa san anillee gama kiyyaan hin fedhu atis akkasuma na fakkaata. Nu hundinuu jechuun anaafisii qofa osoo hin ta'in kaamilaa fi kuullan illee dabalatee laakiin hordoftootatti wanni ibsuu fedhe kanuma jechuudha. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanni isin yaaddan takka immoo wanni isin yeroo viidiyoo gad lakkisnu hundarratti Mustariyaa wajjin mee viidiyoon ummaaf naaf fixattee jirti Mustariyaan dirqama si yaamtee takki si bira dhuftee viidiyoo maruu qabdan warri jettan qaalii keessan gootee na yaamtee viidiyoo kana fakkaatu isinii marree jirra. Waan hafe immoo anumaa fi siitu fixata. Ani akka ani gaa duraanuu fixadheetiin jira. Lees waan hojii haasofne hedduu jira innaan hedduu jira hin jenne. Ni jireera. Fixadheetiin jira garuu gizee yayyaaladhe faan aara haa ta'u garuu ani immoo fixadheetumaan garuma kiyya keessaa qalbuma tiyya keessaa fixadhee obboleeyyummaan rabbii hin dhumtu jee dhaqee araarfadhee akkana isin ijaa waan nu yaammattaniif galatoomaa isiniin jenna gama daawwattootaatti qaalii daawwattootaa gootanii akkana an fixadheetiin jira. Okay, ati fixattee jirta. Anilleen wanni naaf hin jirtu garaa kee keessaa qulqullooyne qulqullooytee qulqullooytee dhuftullee wanni hojii haasofnu ta'a hafte ni jirti jette akkasuma viidiyoo duuba hojii haasofne san komii kaamilaa fi kullanii irraa qabdullee himattee jirti. Atillee akkuma hordoftootaati saniifuu sanillee idduudhaaf hinna. Madarashaa irratti fuula keessan duratti akka raahaa argattaniif kaamilaa fi kullanii viidiyoo kana xiqqishoo akka seenaniif fedha. Maali bilaa wallola hin qabnu bara woomana fakkaatan hime waan Salmaa- gaarii fakkaates ni jira. Salmaa ani immoo wallaahi wallola eegoo wallollee osoo ati haflaa san hin dhufin dura Sayidillee haa ta'u Abdillee haa ta'u si geessinee walitti isin fayyisnaa takka immoo isiif illee walitti isin fayyisnaa kan jedhan ni jira laakiin an dhugaa rabbi san himuudhaaf namni akkanaaf isii dutti haasoo isin feene jaalattu jibbitu jechuudha wallaahi laazim Laa ani illee hin feene wallah wallahi gisee na gaafate irraa laa wallahi wallola hin qabnu malee takka wallola qabnaa naaf ani been jiru. Anis naaf ani been jiru. Wallola hin qabnu Sayid maali? jechuudha mataa isaatiifuu ati maa amma diriileessu maaliif waa namatti hin himne waa namatti himte addan baastee akkana akkana hiriyaadha isiniin kuni walitti isin fayyisnaa jaa anaaf eeyyaan takka wallollee ji'ee afaan kiyyaa Sayidii wala Abditti isaan malamee jechuudha warri dargaggeessaa ka biyya kana keessa eega yaasinii fi kun kutan jiranii itti himeen beeku takka wallollee ji'ee fayyoo wali qabna maal waliin nu fayyistan numaan jaanii lolli keenyallee lola dilas hamaa akka isin fudhattan sanii miti laakiin isinuma fakkaate malee loluma sammuuti loluma namni wooma Taa'ee walii deebisuudha gaa. Aywa. Wooma wal Yaani gaafatan. wooma wooma kalaxaaf wal fahamne kalaxa Aywa. kalaxa wal fahamne garuu kalaxni sangaa gizee turee ture aara ziyaadaa fida. Kalaxuma ture saniitu aara ziyaadaa fide. Aywa haala ziyaadaa fide dabalatee ammaas egaa viidiyoo san haflaa san irratti argamte booda koomentiilee hedduudhaan dubbise. Koomentiilee irraan qabii siinis bakka hedduu walagarree jira waa hedduun daddagaamee waa hedduun na keessa yaa'ee aniin tun maalii dabalatee ammaas namni kun umkaanus ati garaan kee akkamii akka jabaata akkamitti hin fayyine waan jedhamu takka ani amma jaalattu jibbitu waan wal goone sanaaf si beeka garuu wallaahi laaziim wannifu waan naan ja'anii ati amma fakkeenyaaf ani immoo afnaan ati takka naati akkasii jee waan hin fuuldura dhaabbadde siin jee hin qabu atileen akkasuma waan fuuldura dura dhaabbattee naan jette hin qabdu laakiin hordoftoota waan guddoo takka nu iddoo itti fakkaate takka ammoo waan hamtuu takka waan naafete harkaa wal geenye takka fuuldura wal dhaabbannee wal arrabsinee itti fakkaatte laakiin wallaahi hordoftoota duratti goggoruudhaaf osoo hin ta'in fuula dura dhaabbannee mukaanus takka naan jettee hin beektu illee afnaan takka naa jeen hin beeku waan namni geesseef waan namni naaf fide san allahu alam jechuun waan dhageesse waan irra wal lolle immoo anaaf isi qofaaf beeka waanuma basiidha akkuma isin hin jennetti hammeenyuma isiniif fakkaatte malee ammaas Irra deddeebi'ee hoggumee kan jee leenuun viidiyoon akka tokko tokko jira stop stop ta'e itti deebi'u jira kaanus eessi dubbachuu jira. Garaa kiyya keessa amma fakkeenyaaf maaltu mukaanus garaa keessatti hafee jettan yoo kana gaafattan taate gaafiin keessa yoo kana tahe wanni takka garaa keessa na nafni gama kiyyaan garuu ayyaa waan natti haasoftuu fi waan wajji haasofnu yoo qabaanne san booda viidiyoo duubatti jennee laakiin garaa kiyya keessa waa hedduutti yaadee waa hedduu laalee waa hedduu laaleetiin garaa kiyya keessa fixadhee qulqullaa'ee jira jechuudha. Waan hamtuu wal goone waan hin qabneef, waan bakka kana waliin nama gahaa waan hin qabneef, waan abbaatii guutuu irraa callisanis waan hin qabneef jecha saniifuu fixadheetiin jira jechuudha gama kiyyaan. Kaamilaa hottootti. Akkasii gaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkuma agartan kunoo Kaamilaa Tuubii fi Kulaalii Tuubiis viidiyoo kanarratti dhufanii jiranii. Waan ummaaf naan garaa keessaa haalatti qabduuf jecha saniifuu dhiifama ja'anii ummaaf naanis ilmaan ni qabdanii. Ilmaan qabdu. Ilmaan qabdu cabsu dura. Ilmoo jibee dhiifama ja'anii. Aaminaan sadi qofa qabdi. Ilmaan sadi qofa mi? Iccitii ana qofa beeka. Waan irra qabduuf jecha. Alhamdulillah rabbil alamin. Isiin dhiifama gaafachuu qabdi. Saniifuu isin hundi kaadha dhiifama wajjin. Anis oliin kaa. Atis ol kaadha kaa'ee. Ol qofaatu sa'aatii haadha. Laalii isaa haaju maatii miti. Ati immoo uummata isiis hin jaaniin ta'a. Ee haati immoo atuu taa kalaas lama. Ati viidiyoo keessa waan haasa'amu jiru hin dhageenyedha. Laakiin waan hafe waafnan isin viidiyoo kun dhumatee jetteenya waan haasa'u qabna jechuudha. Waan haasa'u sanis haasa'u nuti fixatan namni biraa ka afuraffaa ka shanaffaa osoo hedduu seenne abbaa fedhellee haa ta'u. Saniifuu waan umma haanus xiqqishoo umma umma haanus illee kan maqaan hiikaan itti jaaladhu wallaahi. Umma afnaan xiqqishoo qiriin isin qabeette qirii san viidiyoo keessatti ibsattee jirti. Saniifuu qirii saniif boodanaas deebi'ee isin dubbita laakiin ati dhiifama wal gaafadhaa isin yalla dhiifama gaafadhu. Miti. Jilbeeffadhu walirra kufaa ta'ellee Walirra kufaa. isiin haadha ilmootii irratti hin kufaa Walirra rakkoo kufaa qabu kanallee dhiifama isin dura gaafadha. yaadachiisa. Garuu yoommoo isin jidduu dhugumaan dhuga garaa keessa walitti fixadhaan jiraatte amma yoo himachuu baannellee dura himanne garaa keenya qulqulleessine amma isa fixannaa jechuutti hin jiru. Yoo dhugumaan qulqullaa'e jettani viidiyoo duubatti illee himadhaa yoo jette isinis waan taate himattee nuti illee himanne garaa keessa waliif fayyuudhamu viidiyoo jeche qolola keessatti dhuguma qololuma keessatti itti jirti dubbiin tun beekamaadhaan yoo qololaan alatti taate fayyaatiin ta duraanii xaliila sanitti deebinaa. Fayyaa isin ta duraanii Yoommoo itti deebitan. Atis itti barame. Laa anuma tola baliisa. Suutuma waliin maramaadha. Hayi si miidhe. Laa. Waan jira miidhe. Haadha ilmoo innaan atis akkas jennaan wayii. Yoo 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 daddarbee miidhamte jeeti rakkoon ta'uu Laa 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 laa. Akkasii. Ayyoomiyyuu miidhamu. Hin miidhamtu. Maaf naa yoo hin miidhamtu. Osoo irratti hin maramne maa gattee isa gara. Ati wayii dhaaba. Biyyatti maramnaa nuni geesse. Maramne. Saniifuu hordoftoota keenya viidiyoo kana dafnee fidnee haasoo dhedheeraadha qabna haasoo sanii haasoo Saniifuu viidiyoo keenya har'aan tana kanuma fakkaata har'aan tana qaalii keessan godhee qaalii keessan godhee godhuu dhabeetis sila ummaaf naan kophaa yaamee naaf isiin qofti wajji haasoo inni fixachuu ni dandeenya ture laakiin maaliifin nama hedduu na komate kana komee tana irraa hin buusne aniin tun waajjira samtuu miti namumaatii jeetumaan viidiyoo kanallee isin qabadhee dhufe viidiyoo keenya har'aan tana kanuma fakkaata. Ummaaf naan rabbi nageen nutti haa buusu aannan ganna qabe saniifuu hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Waalaikum salaam si waalaikum salaam. Isi waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jettee nuti waalaikum salaam. Akkam jiru? Si gargaari. Si si jennaan atillee tapheessa. Akkana jechuu ture. Yani assalamu alaikum assalamu alaikum jettee anis jaraa hin qabe haa. Salaamna. Hajri harkachuu. Viidiyoo hanga ammaa marreen irra deebi'a. Billahi. Garuu waa walii marachuu jirtan see. Wallahi ji. Wallahi isin jedha. Billahi. Wayi piraankii xiqqishoo. Piraankii xiqqishoo. Si jedhaan hundee mala.